dhugumaatti gabbaasitee abaaboo kenniif mootii dhugaa nagarta intalittii suma fuulduratti silliksee keessaa fixa silliksee jechuudha nagartaatis immoo waagaa keetti argatta dhuguma surree hidhatte dhuguma dhiiraati mootii dhugaa kinoo naa wanta godhan wiista nagarsa naa achitti alatti bakka ijoolleetti taphattee waan barbaadde gootee wanni hedduu namatti fakkaatanii isaayyuu immoo kun shamara haaraan jaalladha isitti dhaga'amu sammuun qabdu ati yaaduu qabaatta akku indeesanuu shamara haaraanaa jaallattamu atumti dhiira dhugaa kinoo nagartamu wanta godhusta nagarsaa sillikseetiin dhugaa waaqa kinoo sillikseetiin keessaa fixa shishuma biratti silliksee keessaa fixa wanta godhummoo nagartaatis innammoo obsee prankiidha soba wayyo ati macheem hindammaqxu dhugaa waaqa hankanaan hindammaqin macheem hindammaqxu prankiidha jettaa sanummoo ashama akkam jirtu hordoftoota keenyaa nagaa kooti galata waaqayyoo nageenya waaqayyoo bakka jirtanitti sinifaa baay'atu jechaa naguma yaa naguma jechuun barbaachisaadha sababni isaadha yaa amma samoona kana wanta taayiroo argaa jirtan jedheeti yaada oomus hin taane jechuun hin danda'amu hariira dubbadhu yuuna godhaan jiru garuu numan dubbadha silaa maaliin godhaati naa waa'ee mootii kanatu na ajaa'ibaara baay'ee dhugaa sirriitti na ajaa'ibaara sababni isaa achi maaliif qopheessee inni ganaa intalittiin ulfa garaatti baattee daa'ima isaa garaatti baattee achi mana irti inni immoo asii na daggasee maal godhee keekii qopheeffatee abaaboo kennaaf jechuudha intalaa eenyudha isheen immoo eenyudha edee maqaa ishee maaloo eenyu jedhaayyuu simboo intalittii simboo jedhamtu san ani koo dhufteetti edeen dhufeeyyuu wanta dhufte seen dhufe malee akka isheen jirtuun seeyyuu dhugaa kinu osoo achitti argeeraadhe dhugaa waaqa biyyattiin ishee dabalaayyuu isa duwwaa mitiim dammoo eenyudha ijoollee hiriyoota jedhaniitoo isa bukkee dhaabatisan yeroo hundaayyuu isaan dabbaruu si jammar baay'ee dabbara ko dhugaa kinu በጣም የሚደብረው በኢየሱስ ስም እንዴ ጀመር እሺ ነችቲ ውልፈ ዳይመ ሳዳ ገራቲ ባቴ መነቲ ቴሴ ወንቴቲ እሺኒ ያቺ መቃነ ብራው አመቲ በሉ ጀዴቲ እነሲ ሞዩ አባቦና አፍከነ ዱበርቲ ብራቲስ ከና አጃይቡ አምራቲምቲ ኦጁመሳ ከነቱ ባቃ ባየነ ድንቀ ዱጋ ዋቃ አንስ ጀመር ከሌሳ akkamitti akkani ambiraadee menatu beeka dhugaa waaqayyo lajjaan raadaa ka'edheen ture ammooti kaleessa dhugaa ijoollee san immoo eenyudha ijoollee dhedheeroo san wanti gowwaadha dhugaa isaanii gowwaa hin beekani mee akkamitti hin dinqisiifatu immoo argineerra wanta jiru hundaayyuu bakka hin jiru ko wanta ta'uu hin qabaannedha wanti kun jechuudha ta'uu hin qabaatu eenyudha immoo eenyudhaayyuu aboo nakkoo yeroo harkaa bada silaayyuu amma bada qabachuu hin barbaadu maqaa isheedha eenyuun iyyuu simboo ishee simboo jedhanii san dhugaa waaqa maayinni isheen hin beektu wanta taayiru ilaaltu ijji ishiin arguu qoy hin argaa jedhee yaadaa ture dhugaa kinoo ijji ishiidhaan mooyyuu wanta argaa jiru hin se'an sirumaayyuu nama haadha manaa bakka haadhuma manaa xiqqoo fudhatee manatti hin galatin malee nama haadha manaa qabu abaaboo yaa kasilayyuu hin dhufte dheen eegaa ture hin dhufne isheen iyyuu galanii waaqafaa ta'uu jechuu hin danda'ama dhugaa waaqayyoo ani silaan achitti arge dhugaa nan ajjeesa silaamuu ishumayyuu nama najjeessa irraa hundeebi'u na ani sheedhaa silaayyuu ishee maayitti beektime ani sheedhayyuu baay'ee ishee wanti jechuun barbaadu garuu hiriyoota isaa fi mootiitu na ajaa'ibaara ana baay'ee dhugaa wanti inni godhu maa inni qayi wanti inni godhu kun sirrii miti wantuma sirriyyuu hin godhu dhugaa kinoo achi intalli silaa dhiisi dhimma isheeti immoo isheen immoo achi kan na ajaa'ibaana singitan maal goote qoyi wanti godhe ekkoo tokko hin jiran wantuman godhe iyyuu tokko hin qaban itakka singitan akkas goote uffata isaa fudhattee deemtee maal goote fudhadhee deemeera wanta inni godhe irraa kan ka'edha innis illee kan ta'e malee osoo inni homaa gochuu baate immoo wanta kana hundaan godhan bakka singitantu sababa singitaniin kun hundi ta'aara miti sababa singitaniin miti bakka ofiisaa barbaade godhaara mootiin immoo sila singitantu dhaqiitii abaaboo kenniif intalaa jedheeni akkasii itti fakkaatanitti fakkaate yoo sitti fakkaateera ta'e obseeko adaraa keeshii adaraa waaqa keeti ana bu'inarra dhugaa waaqa bu'inarra kabajaaf siif qabu yoo hin jiraatire iddoon siif qabu akkan iddoo san irraa si kaasu nan godhi kanaafiyyuu kabajaan siif ta'a si kabajaan jira hamma nama tokko si kabajaan jira siif jedheetiin immoo daa'ima garaa kee keessa jiruuf malee akka hojii keetiin silaasiyyuu sin dhiisu kanaafiyyuu of kabaji maqaa koo dha'iinsi dhibba maqaa koo waamtee gamaa gamanaan sababan arrabsiistuuf hin qabdu bu'inarraa dhugaa waaqa ta'e kan inni olii gadi utaalee maal godhee ijoollee waliin dhahurraa anatti garagalchitee singitan naan hin jedhin dandeessa taanaan na dhiisise obse jireenya koon jeeqin dhugaa na jeeqaa harta
kan inni na jeequrraatis natti dabalamaa jirtu. Inni silayyuu bakka waliin marquu baratee hunda ishee waliin marqaati maal godhi naan jettammoo. Dhaan maal gochuun qabaadha. Moo sila akkam maal godhuufidha. Kanaafiyyuu mootiin kaleessa irraa fi dhugaa. Irraa fi sila ganna dhiisanii raatanii ijoolleen kaleessa na qaban sun garuu ana dhugaa aanan argadhu isaaniiyyuu hin dhiisu. Tiireesii dhuguman dubbachaa jira. Sanuu immoo ba'i naan jedhu dirqamaan na baasu natti fakkaate. Akka waan isaan mana tol na galchanii ba'i. Ani isaan aanan argadhu wanta godhu natu beeka dhugaa kinoo. Na kanaan booda sijjammar namni takka dhugaa mootii gargaarraa mootii akkana goonaa bakka yoon hin jiramti isa zuuraa saadhaa ejjettanii namoonni wantoota garaagaraa dubbachuu barbaadan of eegaa. Ammaan booda of eegaa dhugaa. Miknyaatuun ofirraa baatanii deemuu qabaatan ishii. Amma booda irra siniif hin darbu irra wariif darbuun hafeera bakka hin ga'a. Kana caalee quufa kana caalee hin barbaadu. Na calliseera waan baay'ee calliseera wantoota baay'een gaarraatti irra darbeera. Na kana booda immoo sammuu irra darbuu hin qaban. Ati immoo mootii na dhaga'i dhugaa. Na dhaga'i ishii. Intala simboo moo maaliitti san fidi dhugaa gara dhugumaatti gabbaasitee abaaboo kenniif mootii. Dhugaa nagarta intalittii suma fuulduratti silliksee keessaa fixa. Silliksee jechuudha. Nagartaatis immoo waagaa keetti argatta. Dhuguma surree hidhatte dhuguma dhiiraati mootii. Dhugaa kinoo. Na wanta godhan yuusta nagarsa. Na achitti alatti bakka ijoolleetti taphattee waan barbaadde gootee wanni hedduu namatti fakkaatanii isaayyuu immoo kun shamara haaraan jaalladha. Isitti dhaga'amu sammuun qabdu ati yaaduu qabaatta akku. Indeesanuu shamara haaraanaa jaallattamu. Atumti dhiira dhugaa kinoo. Nagartammoo wanta godhusta nagarsaa. Sillikseetiin dhugaa waaqa kinoo. Sillikseetiin keessaa fixa. Shishuma biratti silliksee keessaa fixa. Wanta godhummoo nagartaatis. Innammoo obsee. Piraankiidhaa soba. Wayyoo. Ati macheem hin dammaqxu dhugaa waaqa. Hankanaan hin dammaqin macheem hin dammaqxu. Piraankiidha jettaa sanummoo. Pirankii miti eenyutu sitti mee dhaqxee isa jedhuuf minaamina inni sin ilaallatu namatu natti mee nannaqee irra ga'eera bakka argeera wantichi. Na ati piraankiidha wanti soba minaamina jettuuf hin jiru ishee situ pirankii ta'aa jira dhugaa kinoo sumatu pirankii ta'aa jira. Dammaqii obsee maal taate ati ammallee hin dammaqxu eessatti dammaqxa silayyuu ati duraaniyyuu achumatti si joon jesse mucaani. Kanaafiyyuu isa dhugaadhaa pirankii minaamina wanti jettu tokko isheedhaan jiru ishee pirankii miti wantuma sirriidha. Ammaa booda maqaa kiyya natti jammar. Ammaan booda jechuudha maqaa kee akka dhuftus hin barbaadu kana booda. Inni immoo wanta godhu nan laala. Inni rakkoon qabu. Inni bakka nan jaalladha maalidha kan jedhe sanii inni rakkoon qabu walitti agarsiisna wanta gochuu dandeenyu waan ta'uufu laalla. Kanaafiyyuu ati soba maalidha wanta jettu kana echan silaasii hin galumsitti meera dhugaa kinoo. Kanaafiyyuu amma sii danda'ameen dammaqishii maqaa koo immoo dhahin. Kanaafuu ati ammallee piraankiidhaa isa jettu sana abjuu keessa hirtashii dhugaa kinoo. Obsee piraankiidhaa maalidha kan jettu kuni piraankii mitishii. Dhugaa kinoo hubadhu maal taate ati qo'i hin dammaqxu. Dheessi silayyuu maanni dammaquun sin barbaachisu. Dheessaa silayyuu daa'imni koo kan isaatii miti akka kan isaan taane immoo nu hin beekna silayyuu duruma sirratti baruu dadhabne malee akka daa'imni kan isaan taane immoo amma barreerra. Ati hojiin kee maal inni garuu dhugaa kinoo abbaa daa'ima kee itti saalfattamu sila abbaa akkas godhisan itti saalfattaa hin qaanooftaa. Maanni mootii kan si jechisiisu daa'ima mootiitti kan si jechisiisu kan isaa ta'uu baannaan kan isaatii miti bakka hinde maanni biyaansi abbumti daa'imichaallee meebii illee jedhamu kamaal goona silaa garuu abbumti daa'imichaallee bakka ana jedhi mee gabba'iituma nutti dubbadhu amma ta'een silaayyuu hin beeknu wanuman jedhu yuuna wallaalchisaara dhugaa kinoo saaree daa'imni kan isaa waan hin taaneef akkatti chillaattee waan hundumaayyuu akka qalalgootee wanti jechaa jirtu kan isaatii miti isaayyuu immoo kan isaati jettee nu karakkaraatti moo sila abbaatti barbaadaa jirtaa obsee abbicha hanga ammaa hin beekne moo atillee hin beekne abbicha kanaafin ikkoo abbumti obsee ulfeessiteellee bakka ana abbichi daa'imaa ana jedhiiti gabba'ii nu dubbadhu maaloo dhugaa rakkachaa irra. Isheen mootii jettee muxxin jetteetti yookaan amma waan goonu immoo hin beeknu rakkachaa irra dhugaa. Kanaafiyyuu yaa bakka siin galu sababni isaadhaati abbaa daa'ima kee barbaadaa jirta gatii ta'ee fi isarratti biizii taateetta natti fakkaata saniifidha. Waan maraafuu ammaa booda ana maqaa koo na'in ishee dhugaa maqaa kiyya jechuudha singitan maqaa jedhu kana irra deebitee akka waamne kana booda. An dhaga'uu hin barbaadu afaan keetii yeroo boo singitan isa jedhu dhageesseetta dhugaa. Kanaafuu amma si ga'eera shiiti maal silaa dha'uu baadhuus kana boodaan maqaa kee dha'u garuu atiyyuu akkasi jammar ga'eera amma booda mucichi kunoo nama biraadhaa jaallatee wajjin hin jiraadha jechaara ati dhimma maqaa isaatis maqaa kootis dhoftus hin qabdu jedheeti yaada amma booda
Kanaafiyyuu inni illee nama biraan jaalladhee wajjin jiraadha jechaadha. Sababa kana ta'eefiyyuu hamma booda dhuftee dha'uu baattee iyyuu maqaa koo dhimma kee hin qabu jechuudha. Abdii kutachuu hin dandeessu inni silayyuu ati. Abdii kutadhume waanuma maraafu abdii kutachuu si barbaachisa kana booda sababni isaadha. Bakka mootiin si dhiiseera jechuudha shi. Si dhiiseera si waliin hin jiraatu kana booda inni illee dubartii haaraan jaalladhee jiraadha jedhee ragatii ta'eef dubartii haaraa jaallatee jiraata jechuudha. Kanaafuu dubartii haaraa jaallatee jiraata jechuudha. Waanuma maraafi abdii kutadhu shati mootirra. Sigaa dhugaa kinu. Dee bakka kana booda ati amanuu dandeessu gatii ta'eef wanta hundaayyuu ebeluuf so'eettuyyuu yeroo kee ajjeesteetta yeroo kee fixxeetta bakka kana booda dhumeera yeroon kee gatii ta'eef amma booda maqaa mootiyyuu hin dhayin. Hin dhayin dhugaa maqaa mootiyyuu maal si godha kana booda bakka gaheera inni kan nama biraa ta'uuf. Kan nama biraa immoo akka hin taane ani akkamitti akka hin dhoorku nan danda'a gatii ta'eef sammooyyuu sin ilaallatu inni ishii kana booda. Inni dhimma si ilaallatuuf hin qabu isaan kallattii kootiin nan xumuradha dhimma mootii. Kanaafiyyuu nurraa bu'i bakka nu dhiisi ishii kana booda ati abbuma bakka abbuma daa'ima keetii barbaaddachuutti fufi jabaadhu isatti abbaa daa'ima keetiidha barbaadi dandeessi jammarati piraankuma jedhiti amani waan hundaayyuu amma booda kana booda bakka piraank dheedhiti amani ishati wanta jiru hundaayyuu piraank dheedhiti amani mootii garuu ati kana booda jechuudha intalitti ijaan keessaa baasa dhugaa ija intalitti miti siyyuu sidhiisu ishii kanaafuu ati immoo mootii na dhagayeshi silaayyuu bakka amma ijaanu si argee naasa'u maalodha jechaarta nagarta taanaan kana na dhagaye isa dhugaashi na intalitti immoo ijaan keessaa si baasa shi ija jechuudha dhageesseetta dhugaa ijaan keessaa si baasa intalitti miti siyyuu sidhiisu shi suma sidhiis dhageesseetta shi sababni isaa akka warra kaanii akka dubartoota kaanii naamna irra siin darbu shan jireenya akka itti fufamu bakka irra siin darbu irra walii darbuun namni wanti jedhamu kana booda hin jiru walii dhageenyu ishii hin dhagawanillee kanaafiyyuu na dhageessa taanaan dhageeshii wanta jechaaru kan intalitti immoo dhugaa hudheen keessaa fixashi suma biratti keessaa fixee osoo takkatti jettee ilaaltuun ija ishee akkatti keessaa fi fuudhashi kanaafiyyuu irraa ba'e of eegsitti mee kanaafuu egaa hordoftoota keenyaa illee aaritiin jira baay'ee garuu rakkoon qabama waanuma maraafiyyuu mootii bira dhaqaan jira. Mootii bira dhaqaan jira saniin booda yaa wanta jiru wajjin ilaalla jechuudha hangasitti wajjin tura.